Kaleessa maqaa abaa'ootiin roorroo baqaaf biyyaa baasanii. Ameerikaaf Siwiidin addunyaa mararra facaasanii. Kaayyoo baataniif dagatanii sadoo dhuunfaadhaan mo'amtanii. Warruma kaleessa diina jettanii fakkaatanii biyyaa baatanii. Har'a garuu waliin teessanii maaddii tokkorraa yoo nyaattanii. Isinitti nagaa yaamumoo mataasiin kaleessa madooftanii. Hidhamtanii reebamtanii caccabtanii nama gadi taatanii. Akka horii kolaafamtanii dhala malee warraabsanii. Akkamumaan deebitanii akkamumaan dandeessanii diina waliin firoomtanii. Nuuf hin galle dubbiin bara kanaaf nuuf hin galle. Nuuf hin galle dubbiin artistoota nuuf hin galle. Nuuf hin galle dubbiin diyaaspooraa kun nuuf hin galle. Akka leencaa akka qeerransaa barooda baane akka loonii marrachaa galuuni. Nuuf hin galle dubbiin bara kana nuuf hin galle. Nuuf hin galle dubbiin artistoota nuuf hin galle. Nuuf hin galle dubbiin diyaaspooraa kun nuuf hin galle. Akka goota akka dhiiraa dhaadachaa baane akka saree gurrurraa galuuni. Isheenirraa bareeda mooree gochaan kuni. Isheenirraa eegama mooree dubbiin kuni. Nama daabboo sumuunidha garaa keetiif jecha sadoof duutu. Lafee goototaarra tarkaanfattee dhiiga barattoota keenyaa nyaattu. Maqaa gaarii seenaa boonsaa Oromoon si beeku si jaallatu. Nama maqaa kee balleessitu seenaa kan kee dureessitu duutee baddee maaf biyyeen taatu. Nama maqaa kee balleessitu seenaa kan kee dureessitu duutee baddee maaf biyyeen taatu. Lubbuu eebbisa kana wayyeessa jaaljaarso waaqoo lamuu qixxeessa. Burriisoo borruu lakkatee wakiibbaa kabbadaa bataanii dirribee jifarfaa. Dhiiga barattoota sosoo laaltanii diina Oromootiin wal taatanii. Dhiiga Oromoo nyaachuuf biyya galtanii arguudhaaf jirra bortuma keessanii. Lafti isin harkaa deebistanii qarshii isin ittiin guyyoomfamtanii. Sangaa booda gurgursiisanii sabbata hayyoo naaniikanii. Isin gammachiisa mogochi kuni dafqa dhayyeessaan bashannanuuni. Maqaan festiitiin nu saamuuni diina Oromootiin wal taatanii. Maqaan festiitiin nu saamuuni gahee keenyarraa nu kaasuuni. Kan nuuf yaadu nuuf dhaabbatu nu fakkaate kan nu nyaatu. Beekna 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 garreerra hin tooyyomnu hundaa barreerra. Beekna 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 garreerra hin tooyyomnu hundaa barreerra. Beekna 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 garreerra hin tooyyomnu hundaa barreerra. Osoo nyaattanii, osoo dhugdanii, jireenya qananii osoo jiraattanii, akkamiin jagattu kan maakalaawwiif qaallittii jiranii ifa aduu arguudhaaf hoggayyuu hawwanii. Gaachana saba Oromoo kan bosona jiru wabooko wabookos akkamiin dagattu kan beelaa fi dheebuu qorraan dararamu. Silkaan isin har'attiin farsoo keessan dhugdanii, nyaaba waliin teessanii kolfaa cooma murtanii, ija keessaniin imimmaan fooniif lafee keessaniin dhiiga bo'aa turtanii. Kaayyoo manaa baatanii haga galmaan hin ga'iini, kaleessa gaarii hojjettanii har'a yoo dhugantanii, garaan keessan osoo beeku kan dharaa falfitanii, qaawwaa mana keenyaa kan beeku diinni hamaan isinii, lafee jaallanii irra tarkaanfattanii, dhiiga barattootaa sareedhaaf dhiistanii, goota akka elemoo abboo boruu dinnee kullanii fayyaantuu laggatee faadhamne, dhugaa rabbiiti waliin dhiisnu maaf haadhoo kiyyan taane.